Markazul Bayaan Ibsaa daandii dhugaa kolleejjii moominaa ciicataa doofummaa madda qaroominaa doofummaa ciicattee dhaloota barsiistaa kunoo asi jettee dhugaatti agarsiistaa egaan Markazul Bayaan mana kolleejjii barumsaa kan barsiisan nama kan qaban gahumsa markaza yoon jedhuu namatti keessa jiraa warri keessa jiran hunduu waliif firaa Amiiraaf ustaazni ofsaan faayamanii ofsa nu barsiisan nuunis nu yaamanii kaan mana arabaatti otoo cinqamanuu cinqiisaa kan ofii qubayyuun qabanuu nu'iin barsiisuudhaaf kan isaan dhiphatanuu yoo arabni yaamtu naasuun silkii darbaa kun hundumtuun darbaa biyya keenya baanee ormaaf taanee garba akkasuma ta'aa cinqii kana argaa warri nu barsiisan sa'aa irriba jiraa nuuf jecha dhiisan kaffallee fi miti ilaalaa yaa jamaa kushiinaa arabaatti abiddaa waadamaa ifannaa arabaas hundumaa danda'a dhimma dhuunfaa keessan keenya dursitanii kanneen nu barsiisuuf aarsaa kaffaltanii galatooma baratanii barsiisuu rabbumatti jaallataa doofummaatu bada beekumsatu dhaadataa kanaafuu beektonni barumsa nuuf dhaamu ofiif baratanii hin jenne fedhu haa jaamu wanta baratanii isan beekneef qooduu beekumsaan firoomu wallaalummaa ooduu wallaalummaa ooddee beekumsaan firoomuu fi galmee wallaalummaa amma ofirraa cufii kottuu gara Markazul Bayaan kolleejjii beekumsaa lubbuu keetiif wabii beekumsatu dursaa fuula kee as deeffadhu kottuutii baradhu wabii lubbuu keetiif kan beekne gaafadhu dirqama kooti jedhi itti dadhabadhu mindaa dadhabbii kee bol jannata argadhu walaloo koo fixee asumattan dhaabaa kaatimaa nu tolchi yaa rabbii koo jabaa cinqii nu of folchi sumatu humna qaba kanaaf si kadhanna hunduu harka keetii jabaa nuuf laaffisi gooftaa koo abeetii keessumaan keessattuu aafiyaa keenya laa isa bu'ee jiru isa bu'uuf jiru nurraa qabi balaa kan haati irraa duute jannataan simadhuuf kan abbaan irraa du'es jannataan simadhuuf warra dhukkubsates yaa rabbi fayyisii qalbii keenya bani imaana keenjiisii barattoota kanas niyyaa jiraa guutii umurii dheeressi ittiin dhufin duutii keessumaan keessattuu biyya ormaa jirraa tokkicha kee malee homaa hin qabnu firaa kanaaf nun dagatin rahmataan nu shuufi rakkoo duuniyaaf aakiraa ati nurraa cufi amma taahuun bareedu ati nu teessisii haraamaaf halaalas walii nu beeksisii warra nan beekneefi maqaan guyyaa keessaa kormeettoof moggaasee garuu ajiibuudha kan maatiin naa baase nagaatti